Erga mootummaa jijjiiramaa as biyyi teenya guyyoota shanan yookaan jahan qaammee yookaan xawalwaallee moggaasni sochii diinagdee hawaasummaa biyyattii calaqqisuu kennamee fi maqaalee garaa garaan kabajamaa jira. Guyyaan shanan qaammee baranaatis moggaasii kennamee fi kabajamaa kan jiru yoo ta'u, qaammeen guyyaa afuriitis maqaa guyyaa danoominaa jedhu argatee jira. Guyyaa danoominaa kun maaliin akka kabajamu irratti walitti qabduu guyyichaa fi itti aantuu afayaa'ii mana marii bulchiinsa kabajamtuu aaddee Kariimaa Alii waliin turtii taasisneen kaayyoon moggaasa maqaa qaammeelee hojiilee jijjiiramaa hojjetamaa jiru daran cimsanii itti fufsiisuuf ta'uu dubbatan. Akka biyyaattis akka bulchiinsa Dirree Dhawaatitti hojiilee hojjetamaa ture isa kana fuuldura itti ceesisuudhaa fi hojiin jalqabamte san bu'aaleen roga hundaanuu roga diinagdee roga siyaasaa fi roga hawaasummaatiinis arkanne san itti fufsiisuudhaan cimsinee hojjechuudha. Ammaasis rakkooleen mudattu immoo haala itti xiqqeessuu dandeenyu haala itti jijjiiruu dandeenyu irratti itti cimsinee hojjechuudhaaf kan abdiidhaan eeggannu jechuu barri haara kana waan ta'eef akka waliigalaatti qaammee kana kabajuudhaaf karoorri hojjetamee bifa saniin ittiin hojjetamaa jira. Akka ibsa itti aantuu afayaa'itti guyyaan qaammee afurii guyyaan danoominaa sagantaalee gurguddoo afuriin kan kabajamu ta'us dubbatan. Guyyaa qaammee afurii guyyaa danoominaa kana bifa garaagaraatiin hojjechuudhaaf akkasumas dhaadannoon danoominni keenya tokkummaa keenyaa fi nageenya waaraatiif kan jedhuun kabajama. Guyyoota kana egaa hojiileen gurguddoon garaagaraa kan hojjetamu ta'a. Koreen as keessatti hammatames hojiilee gahee gama isaanii fudhatanii hojii keessa galuudhaan hojjetamaa jira. Hojiin gurguddoon afur as keessatti kan hojjetamu ta'a jechuudha. Tokkoffaan hojii ispoortii gamtaadhaan yookaan maas ispoortii kan jennuun Midir Baabura Addabaabaayii irratti guyyaa qaammee afurii kana bifa miidhagaa ta'een kan gaggeeffamu ta'a. Waliqabaan mana marii paartiilee morkottootaa obbo Yoonaas Batiruu gama isaaniitiin danoominni kennaa uumamaa waan ta'eef jaalachuu fi kunuunsuun tokkummaa keenya cimsuu qabna jedhan. Sila hibir lamaawuraat bamajammeriyaa. Waa'ee danoominaa dubbachuudhaaf jalqaba irratti bu'uura danoominni barbaachisuu fi kaasuu qabna jedheetiin yaada. Danoominni tokkummaa biyyaalessummaa fiduuf ammas jala muree kan hin dubbachuu barbaadu. Biyya akka keenyaa sabaa fi sablammoota hedduu qabduuf danoominni murteessaadha. Tokkummaan biyyaalessaa biyya keenyaaf barbaachisaadha wanti hin jedhuuf biyya sabaa fi sablammiin adda addaa afaan garaagaraa dubbatan akkasuma amantii garaagaraa hordofan keessa jiraatanii fi madaalli korniyaan keessatti eegamee fi ilaalchaan garaagarummaan keessa jiru. Ummanni isii aadaa duudhaa fi seenaa adda addaa qabu waan taateef danoominni keenya kennaa keenya ta'uu amannee fudhachuu qabna. Sagantaaleen guyyaa danoominaa gaggeeffamuu keessa sagantaaleen abbootiin amantaa tokkummaa isaanii ittiin calaqqisan kennaan abbootii amantaa fi hojjettoota mindaa gadi aanaa qaban deeggaruuf karoorri kan qabame ta'us kabajamtuu aaddee Kariimaa Alii itti dabaluun dubbatan. Itti daran bara dhufu. Abbootiin amantaa biyyattii teenya nageessii eeguudhaan biyya ijaaruu keessatti abbootiin amantaa gahee gama isaanii waan qabaniif tokko ta'anii waliin jiraachuudhaaf wajjin cimanii deemuudhaaf kennaan isaan waliin kennan bu'aa guddaa qaba waan ta'eef guyyaa kana sababeeffachuudhaan kennaa waliif kan kennan ta'a. Barri dhufu bara haaraa waan ta'eef hojjettoonni harka qalleeyyii ta'an waliin jiraachuu keenya agarsiisuudhaaf rakkoon bara haaraa ittiin qabalan akka isaan hin mudanne akkasumas gammachuudhaan ayyaana akka qabalan taasisuudhaaf waliin jireenya keenya tokkummaa keenya kan ittiin mirkaneessinu waan ta'eef hojjettoota keessumaa warqa qalleeyyii ta'aniif hojiin deeggarsaa kan kennamtuuf ta'a. Inni biraa immoo hojii artii fi kan aadaalee garaagaraa ittiin agarsiisnu ta'a jechuudha.
guyyaan danoominaa kabajamu biyya teenyatti ummanni ballaan jiru aadaa amantii fi saba garaa garaa qabaataniis waliif danda'uun jaalalaan akka ceesisan gochuuf kan gargaaru ta'uu itti aantuudhaaf yaa'ii kabajamtuu addee Kariimaa Alii fi waliin qabaa mana marii paartiilee morkottootaa obbo Yoonaas Badruu dhaamsa dabarsaniiti jiran. Walumaa galatti guyyaan kun guyyaa akka Itoophiyaatti waliin dhaabbannu waliin jiraachuu keenya tokkummaa keenya ittiin agarsiisnu waan ta'eef sagantaa kanaan kan hojjennu hojiileen miidiyaa fi kominikeeshiniitis bifa bal'aa ta'een hawaasa keenya bira akka gahu hojiin bu'aa qabeessaa maalii kan haftes maalii kan jiru kan ittiin agarsiisnu waan ta'eef kun bifa kanaan hojjechuudhaaf qophaa'ina jira jechuudha. Wadamifallagawu yaaddagu wada tashaala darajaa yadarrasu hagaroosh tartaa lamagbaan yenyaa andinnati yenyaa hibir. Biyyi teenya sadarkaa biyyoota guddatan waliin hirmaachuudhaaf tokkummaan keenyaa fi danoominni keenya murteessaadha. Inni biraa immoo tokkummaan humna ta'uu beekuu qabna. Yeroo ammaa kana rakkoo biyya keessaa qofa osoo hin taane diinni alaatiis ija nutti babaasaa waan jiruuf kana qolachuu kan dandeenyu tokkummaa keenya eeggannee danoominaan waliin dhaabbachuudhaani. Ilaalcha siyaasaatiin garaagarummaa qabaannullee dhimma waloo biyya keenyaa irratti tokkummaan waliin dhaabbachuu qabna. Kana waan ta'eef qaamni kamuu kanaaf of qopheessuu qaba. Kanaaf tokkummaan keenya humna keenya ta'uu fi garaagarummaan keenya miidhagina keenya ta'uu hubannee akkuma abbootiin keenya biyya birmadummaan isii eegga.